Viidiyoo nama simiidhee jedhee hojjedhe kanarratti hedduun keessan paartituu nu hojjedhu qorsaa jettanii jirtanii jechuudha. Kunooti. Namni tokko simiidhee guyyaa takka imimmaan si boossisee imimmaan keessan fuutee rabbitti ol facaafteerta yoo ta'e wanni ati beekuu qabdu imimmaan sun gad deebi'ee akka bakakkaatitti yeroo gabaabduu san keessatti yeroo ammaa wanni wayiin turtu beeki nama waasirra hojjete gubbaa sanii gad deebi'ee akka bakakkaatiin nama san akka dha'u ofitti warri miidhamtan tokko kan ati nama san otoo hin miidhin hamtuu takka otoo irratti hin dalagin shira takka otoo irratti hin xaxin shira karaa maleedhaan si xaxeera yoo ta'e karaa inni bahuuf karaa isiin baatuuf karaa inni deemu irratti akka namni shira isa xaxu karaa irra dhaabatee isa eegu karaa inni deemu mararratti karaa isiin deemtu mararratti hin dagatin. Warra miidhamtaniif viidiyoon kun baay'izawee yoo inni otoo dhugaan jaalattu onnee tee keessa si dhiitee si madeessee si biraa deemee jiraate san daran caalatti nama san ka onnee isaa madeessuu bira darbee onnee isaa keessa sibiilaan waraanu akka rabbi itti fidu otoo hin turin jechuudha. Akkuma si dhiisee deemeen sanuu akkuma si dhiisee akkuma si miidhee akkuma si gatee deeme saniin ka onnee isaa sibiilaan waraanu rabbi akka itti fidu sirritti of amansiisi ofittiin yaa warra miidhamne jettan viidiyoo san irratti dhugaa I feel so bad baay'ee nan dhagahame namni lafarra deemu marti waan miidhame fakkaata mee komentii san jala seenaa laala namni hundi ka booyu namni hundi ka miidhame namni hundi ka rabbitti himatu jechuudha. Kanaaf warri nama miitan isin miitanii ilaaltan malee tokkoffaa miidhama isin caale hin jiru ammallee caalatti warra isin miitan san caalaa wanti isin miidhu akka karaa gubbaa dhaabatee otoo hin du'in otoo hin turin yeroo gabaabduu keessatti akka isin dhaqqabu ufin himtanii deemuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Nama tokkotu jira shamara takka jaalatee boochisee miidhee booda maal jedhaa shamarri guuttee deemeetiin jaaladhaa deemeetiin fuudhaa jedha. Yaa dhugaadha shamarri guutuudha garuu ammoo tasit dhuftu akkamii akka taate beektaa? Dajjaalii guddaa rabbi si erga jechuudha. Dajjaalii guddaa yeroo san gubattee hubamtee laalattee ciincoftee yoo deebitee immoo waan dabarsite san yaadattu edaa maaltu isii fidee takkasitti si gubdu san miskiintitti ati dura miitee biraa deemte san tuyyuu imimmaan isii rabbitti ol booyaa jira. Eegasii maal taataree duuba deebitee isii barbaaddee dhiifama gaafachuudhaaf yoo faana deemtu isii argachuu hin dandeettu jechuudha. Silaa dura ture yeroo isiin imimmaan boottu san imimmaan isii san rabbitti ol himattu san dhiifama gaafachuu sirra ture. Hadha garuu eenyu ka booyu si'i jechuudha. Cinqii isii san hunda caalaa cinqaa biraa baadhatee ka jiraatu si'i ka nama miitee deemte san jechuudha. Kaati miitee deemte sun garuu cinqaan ati miite sunis dabare ishiinis yookaan innis si dagate jireenya gammachuu jiraataa jiran. Atiin miitee deemte sun garuu jireenya kee guutuu laalataa addunyaa tana gubbaa jiraatta jechuudha. Jaalalaan otoo waliin argin bultiin otoo waliin argin otoo qaanqeen si gubdu gara aakiraa deemta jechuudha. Achitti illee gaafa achi geette hoo waan si eeggatu atuu beekta. Carraa gaarii keessa of ilaalaa warri nama miitan. Miidhamtoonni immoo abshiraa.